Jee gaara gartee gaararra dhiisee biraa bu'ee duba tanaa tana jidduu qaniin teegeenyaan wamaa tadrii nafsun maazaa taksibu gadaa wamaa tadrii nafsun bi'ayyi ardin tamuut. Obboleessa kiyya, guyyaan kee geenyaan namni daqiiqaa takka siif dabalu hin jiru. Namni sirraa irrisulleen hin jiru. Qaniin Maryamaa akka waan geeyseeti. Jaa'ahu malakul mawut, malaayikaan du'aatti dhufe. Faqaala assalaamu alayka yaa Maryamatu saa'imatu alqaa'ima, yaa gabrittii fuula Rabbii soommanaan ooltu, tan halkan fuula Rabbii salaataan bultu, salaamu alayka jeen. Duba qaalat man anta, ati eenyu jetteen. Duba maaliif jennaan, min sawtika xaaru aqlii, sagalee teetirraa aqliin tiyya narraa bararteetteen sagalee tee dhaga'uudhaan. Obboleeyyan kiyya, duba maal jeen nabiyya? Duba malakul mawtiin faqaala ana alladhii laa arhamu sagiira lisigari, ana gartee kan gartee xiqqaa xiqqaadhaaf rahmatan goone, وأنا الكبير أكرم لكبري، kan guddaa gartee guddina isaatiin hin kabanye jette jeen. Duba obboleeyyan kiyya, duba maal jetteen? Qaalat yaa malakal mawt أزائر أم جئت قابضا، na ziyaaruuf dhufte moo ruuxii tiyya fuudhuudhaaf dhufteetten? Duba maal jeen? استعدي للموت يا مريم، yaa Maryamaa, guyyaan du'a keetii ga'ee jira, guyyaan du'a keetii, guyyaan addunyaarraa deemtu ga'ee jira. Duba xiqqashoo if qopheessi du'aaf hogguuniif inni ja'uun. قالت أفلا تأذن لي حتى يرجع حبيبي وقرة عيني وثمرة فؤادي، xiqqashuma ayyamanaa kanni hanga ilmi kiyyanaa dhufu, hanga dasiin ija kiyyaa dhufu, hanga gartee midhaan onnee tiyyaa ilmoon tiyyanaa dhuftu jetteen. Duba maal jee malakul mawtiin? An hayyama kannuu hin danda'u jeen, kan gar amrii Rabbiitiin hin sosso'a, Rabbi irraa fuudhi jennaan irrumaa fuudhuudha jeen. Obboleeyyan kiyya, duba Nabiyyallaa Ciisaan duba hin dhufne. فنادى tanaa tana jidduu, duba obboleeyyan kiyya, ruuhiin akka waan irraa fuudhamteeti. Nabiyyallaa Iisaan baala mukaa barbaada kutee, baala mukaa hoggu barbaadee dhufu. ثم نظر إلى أمه، haadha isaan laalle. في المحراب، mihraaba keeysatti haadha isaa laal. السلام عليك يا أمه، السلام عليك يا أمه، yaa ummaa tiyya, nagayni Rabbii sirratti haa jiraatu. بصوت حزين، بصوت حزين، sagalee gaddaa takkaan salaamtaan rakkare. لا تقوم، ما لك يا لا تقومين إلى عبادة الرحمن، yaa haadha tiyya, yeroo fuula Rabbii duraan dhaabbattu geeyse, arra gara Rabbii keeti fuula Rabbii kaateetti haateen dhaabbattu jeen. ثم وضع خده على خده، jalaa uste. Obboleeyyan kiyya, Nabiyyallaa Isaan mallaa isaa mallaa ummaa isaatirra kaaye. ثم بكى وفمه على فمها، afaan isaa afaan ummaa isaatirra kaaye. وهو يناديهما باكيا السلام عليك يا أمه، السلام عليك يا أمي، yaa haadha tiyya, nagayni Rabbii sirratti haa jiraatu jee salaamtaa irra deddeebise. أحبابي، hoggu salaamtaa irra karaw. فبكت ملائكة السماوات وبكت الجن، malaayikaan hundi booyuu seent, jinniin booyuu seent. فنادى مناد من السماء، maaliif dadhabuun kun? Ifi qabiyyeen Rabbi سبحانه وتعالى نبي الله موسى نبي الله عيسى. فإذا منادى مناد من السماء يا عيسى ارفع راسك فقد ماتت أمك، فقد ماتت أمك، yaa Ciisa, mataa kee ol qabi, haadha teetirraa ol godhadhu, ummaan tee duutee jirti, haati tee duutee jirti jaaniin. فبكى نبي الله عيسى عليه السلام، boo'icha isaa itti fufe. فقال، nama isaa wajji awwaalu dhabee gaara san irraa bu'ee warra Banii Israa'el lallabe, haadha tiyyaan narraa du'e, koottaanaa wajji awwaalaa, eenyu naaf dhiqa? فأعينوني على غسلها وكفنها ودفنها، isii naa wajjiin kafanaa, naa wajji awwaalaa hoggujuun. Nam tokko dhabe nama isaa wajjiin awwaalu, kan nama gargaarsa dhabeef gargaarsa ta'u, Khaalika kiyya kan gartee nama isa gargaaru dhabe Rahmaanii gargaara. Obboleeyyan kiyya, nuti gaara kana abboottiin teenyaa amata meeqa ol baateen beeytu. Gaara bineensi garagaraa jiruu jaanii didan. Duba hogguu ol deebu dardala lama babbareeduu agare. Man hum Jibriilu wa Mikaa'iil. Malaayikoota gurguddaa kanaa dhaabbata. Jarri goblaadhaan lafa baqeyse. Dubartiin jannatarraa dhuft min alhuurul ciin. Huralayniin dhufteeti Maryamaa kafanuu eegalte. Achitti obboleessa kiyya Nabiyyallaa Muusaan assalaamu alayka assalaamu alayka yaa umma ilaa yawmil qiyaama nagayni Rabbii sirratti haa jiraatu yaa ummaa tiyya je'ee haadha isaa kafanattee awwaallatee kophaa hafe. Maal jettan ahbaabii fillaa? Wanni isin naaf hubachuu qabdan, addunyaan tun duba tara takka gartee gadda, tara takka gammachuu, kaaniif fira taatee kaaniif hamba taate. Addunyaan hin sobaminaa ahbaabii fillaa. Ilmaan kee keessaa si gaggeessit, abbaa kee si biraa fuuti, haadha tee si biraa fuuti, kophaa si hambifti. Obboleettii tiyya, abbaa manaa si biraa fuuteeti ilmaan sirra gannayti addunyaan. Obboleessa kiyya, haadha manaa si biraa oofteeti yatiima si bira gannayti addunyaan. Kanaaf obboleeyyan kiyya, kan gartee yatiima ol qabu Rahmaanii, kan miskiina cinaa dhaabbatu Rahmaanii, kan gartee hirkoosii ta'u Rahmaanii. Laa taqnat min rahmatillah, rahmata Rabbii keetii irraa garaa murin.